السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، ساعة أكنا ساعة قرتني كتابك إن بلوغ المرام وجلالو بقنا غيان دفتني سنين جتشا وياك ليس حديثا قرأ أولي إن شاء الله تعالى. Akkaataa itti gartanii janaabaa irraa dhiqatan haasofne. Sun akkami jennaan, achi keessatti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam warra ofii wajjin dhiqatuu irraa arganne. Rasuulli Rabbii akhlaaqni isaanii gaarii ta'uu irraa warra ofii wajjin qaama dhiqatanii, akkuma san yeroo qaama dhiqatan dabbasaa jalaan bishaan gahuun barbaachisaa ta'uu qaraanee jirra. Yoo dabbasaan ka furdaa gartanii bishaan jala gadi hin geenne taatee, yoo dubartii taatee dhawaa qabaate hiikuun barbaachisaadha jenne. Yoo bishaan ka jala gahu taate hiikuun irra hin jiruu, yoo gartanii aadaan itti dhufteetiin aadaarraa xahaaratte malee jennee biraatarra jechuu. Baarakallahu fiikum. Har'a insha Allahu ta'ala wanni qaraanuu baaba gartanii tayammumaati. Baaba tayammumaati. Abbaan kitaabaa yeroo hadiisa gartanii waa wudu'aa nu odeessee, akka itti dhiqatan bishaaniin dhiqachuun barbaachisaa tahuu nu odeesse. Erga kanaa gartanii bishaan maleellee wanni biraa wanni xahaarataniin hin jiraa, suni gartanii biyyeedha. Akkaataa biyyeen itti xahaaratan itti nu aanse jechuu. Baarakallahu fiikum. Xahaaraan gartanii Qur'aana Rabbii keessatti dubbatameetiin hin jira. آية مائدة كيست كينا يادنا: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. جل رب كينا نو هاسه فاطهروا سن بشان إكتشودا، بشان إكتشودا. آية لمتا أمو: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ننجله تيمما لرب كأن قرآن كيست دبتيت ننجر. بارك الله فيكم. بشان لكتشو اللي دبتي بي اللي انقرتني طهارتشو دبت جتشو ربين كينا تولي. akkuma san gartanii hadiifni Nabi Muhammad illee akkaataa itti qaama bishaaniin dhiqatanillee erga nu ibseen booda, akkaataa itti tayammumatanillee Rasuulli nu ibsanii jirani. Qur'aana Rabbii hadiisa Rasuulaatiin fassaruun barbaachisaadha. Maaliif jennaan, Qur'aanillee Qur'aana ni fassaraa, hadiisni Rasuulaallee Qur'aana ni hiika, ni fassara jechuu. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kana yeroo buusu ummata keetiif gartanii ifa baasii jedheeni Nabi Muhammaditti hime. Kanaan Nabi Muhammad ummata isaaniitii yeroo ifa baasan hadiisaan ifa nuu baasanii. Hadiisni gartanii Qur'aana ni fassara, yoo mujmal inni tahillee addaan baasa. Kanaafuu gartanii yoo inni waliigalaan waan tokko gartanii ammamee dhufillee, hadiifni Rasuulaa gartanii addaan nuu baasa jechuu arganne jechuudha. Jazaakum Allahu khayran. Duuba eega gartanii tayammumni Qur'aana Rabbii keessatti dhufee, akkaataa itti tayammumannu Rasuulli Rabbii fa nuu baasan jenne, mee itti achi haa deemnu gara kitaabaa. Maal jedha abbaan kitaabaa? Baabu tayammumi jedha. Baabu tayammumi. Tole, tayammuma jechuun maa inni? Lugaatti homa tokko yaaduudha. Homa tokko yaaduudha lugaatti. Shari'aatti ammoo tinuyyuu gara biyyee hamilanii. Harka lamaaniin dachii dhahanii erga kana agartanii niyyaa salaata kana agartanii hin salaata jechuutiin biyyee harkaan yookaan dachii harkaan dhahanii yoo fuula haxaawatanii harka haxaawatan tayammuma jedhama. Tayammuma jedhama. Sila tayammumni kun ruksaadha moo dubbii gartanii jajjabeeffamtuu waajiba jedhanii culamaani irratti haasawanii yoo bishaan dhabne yoo bishaan kadhabnu taate barbaachisaadha. Yoo cudrii qabaannillee tayammumni barbaachisaadha jechuu. Yoo bishaan dhabnillee tayammumachuun barbaachisaadha. Yoo cudrii yookaan rakkoo qabaannillee tayammumachuun barbaachisaadha jechuu. Maal jedharee duuba abbaan kitaaba? عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم جابر بن عبد الله الراودي فمي ربي نسرها جالته. جابر بن عبد الله كوني سفير رسول ربي تجني كرسول ربي قرتني يمن ارغني جنة دبني ور حديثكما تقو اوديس جنة الرها سفني حديثكما تقو في دبشني في افرتمها سهي جنة قرتني اصدر الرا دبني جچو. بارك الله فيكم. دوبا مال جدره حديثني جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي جراني جرا أعطيت خمسا واشن كنمي جرا جرا واشن كنمي جرا لم يعطهن أحد قبلي كان درا نمني تقول لين هن كنمين كنمي جرا جرا كان درا نم تقول لين هن كنمين كنمي جرا جرا لم يعطهن نبي قبل لم يعطهن أحد قبل تقون ما كان درا كنمين سن ما لجنان نصرت بالرعب نصرت نتمسمي بالرعب صدادان تممي تمسمي نمني نصداتودان تمسمي جچو نمني نصداتودان تمسمي مسيرة شهر ديم سجئة تقو deemsa ji'a tokkootti namni na sodaatuudhaan tumsame. Wajucilat taasifamte liyal ardu dachiin naaf taasifamte masjidan bakka itti salaatan waxahuuran ka ittiin xahaaratanillee naa taasifamte jedha rasuulli rabbi. Fa'ayyumaa rajulin dhiiruma taate haa taatu namuma taate haa taatu adrakathu salaatu ka salaanni isa dhaqqabde ka salaanni itti geette falyusalli haa salaatuu jedha. Wadakara alhadiisa hadiisa gartanii dheerinnaan dubbatee hadiisa dheerinnaan dubbatee jedha. Mee hadiisni walitti jira haa gadi deemnu xiqqo. وفي حديث حذيفة رضي الله عنه حديث حذيفة كيست ربي نسرها جالته حديث حذيفة كيست ربي نسرها جالته عند مسلم إمام مسلم برت خجره وجعلت تاسفمت جدا تربتها بيين إسيه بيين دتشيجو ريف حديثة دبرين كيستي وجعلت لي الأرض جدي أرى أمو رواية مسلم تربتها جتي بيين إسي تاسفمتي جتي لنا طهورا نوف طهارة تاسفمتي إذا لم نجد الماء يو بشانهن أرقتين يو بشانهن أرقتين. حديث حذيفة عند مسلم حديث حذيفة مسلم برخجر وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء جرا دچين يوكابيين دچي تنانو تاسفمت طهارة كإتين طهارنو طهورا كإتين طهارنو يو بشانهن أرقتني جدا. وعن علي عند أحمد، علي بن أبي طالب رضي الله عنه سرع وديفمي أحمد برتي مسندك ست باسي إمام أحمد ما الجرى وجعل التراب لي طهورا بين نافتاسفمت طهارة وان التين طهارة نافتاسفمت جدا تولي. أما ما لرقنا حديثا كنرى رسول ربي عليه الصلاة والسلام واشنين تمسمي جدا أستيت روغشنين تمسمي جدا روغني شان الرسول أستيت تمسمين كن روغشنان كان قفت هنقبابة بارك الله فيكم واحد تمسمني معجزة والنبيون دران هنكن من واشن كن ميجد حديث غنتي عطيت 5 جد واشن كن ميجد واشن الرسول أستيت كن ميجد أن كان رت هنقبابة سني أولي جت وان رسول ربي كن من كنبيون براهن كن من إمام السيوطين كتاب أدى اتباسي اللفيتي قروا دب لمات قهوان نبيون درانيه انقمن كغرتني رسول ربي ربي كن أدى إساني كنه. أما استيت رسول ربي فضل ربي إساني همني نعم ربي وفي كربي إساني رتقرتني تلا أولي همن أفرادو هنجد أمكني أعطيت 5 واشن كنمي كنم تقون كنمين جتشون كني نعم ربي إرها سودا نعم ربي إرها سون نعم ربي إرها سون برباتي سادا. جزاكم الله خيرا. مي دقيقة تك إن شاء الله اتي ديبنا.